Atimman tana dhageessaati. Waan isii summii obaasanii beektan. Ilmoo ofirraa baafte. Malee harakaata akkanaa isiin nama biratti haa goote. Ilmoo ofirraa baafte. Ilmoo maali? Ilmoodha. Ilmootii ofirraa baafte. Duuba ilmoo deemaa baay'isiifte. Anaa baay'isiise. Eenyu baay'isire? Akka itti isiin asiin oofte san gaafadhume. Eeysa. Maalirra summii dhuyudee jiin. Ilmoo dawaalii meeqaati? Laal kun dhageeffadhu. Kun yaada amma yaadee dhuftu. Wallaahi yaadee miti. Yaada amma yaadee dhuftu. Osoo teenyee buna dhugu jirruuti. Laal ati naan jette. Nuti kana dhageeffadhu. Harkaan nakkaati. Haasawa akkanaa siif. Numaaf hayii. Siin fuusisaa naayi. Haasawa akkanaa siif beekallee. Dhageeffadhu siif hima. Siif beekaasi kana keessa inni nuti kan itti haasawatu. Ilmoo Alamma isii waa takka taanaan biyyoota naan gaafadhaa. Ammaan nama gaafadhu. Isii obaasee. maal? Angurbaan na eegee jira asii yokattee si obaasee. Maal nakkanatti qabda? Si obaasee. Maal isa ilmoo lateetti isiin mataa isii qabdi. Siitu obaasee. Ilmoo barte qoodhaa isiin guddoo ta'e jirta. Guddoon haadha bamtuun jeeran. Xiqqoo yaadde. Yoo guddoon hin jiraanne xiqqoo sana isaa fiddaati. Hoggaa yaadde. Yoo guddoon hin jiraanne xiqqoo isaa fidda tayyib. Ati ilmoo isiin naagaltu dhaluu hin deemtu maa irra lallabda. Xeessiif gasitoo baasee maal laal jettaan? Ati seetus dhuguma inni biyyoota nama qabalaan jawuu isii godhamu. Ati maal Aboo taate biyyi maal jiru biyyoon bartanii itti haayamtee na fiddeerisi. Akka gurbaan isa Ati kabalee. maal taate? Atummaan waa. Gurbaan kabalee isii jira waati. Baga na kabalee jaarsa kan jedhu ni bar na gabaru na kabaru ni ati Sii baasa. kan Akka kana irratti waan akkana kana hojjetu irraa tamam siif galee akkasii jirtidha jaartii kee irra deemanii sirreeffatan. Ati jaartii Ati miti. jaartii jaarsa qabdu dallaa. Biyyattis ol beeyna. Tun immoo waa'ee hiyyaa hin beektu. Ani ilmoon tiyya waa takka taanaan si malee namaan qabadhu hin qabu. Ati immoo yoo Ani ilmoo dubbatte teessanii gubbaan qabu. yoo isiin dubbachuu yoo isiin dubbatte Ilmoo teessanii ani gubbaan yoo qabu. isiin kumuna baadhee Eenyu makannatti hawu? maal isiin summii dhuydii miti. Ilmoon tun waa takka taanaan naaf isinii wallaahi. Aboo kun dubbii waan biraatiif deemaa deem. Baabaa deem. Eessatti hin deemu. Deem. Wallaahi. Eessa deemaa miti dhiisee? Bismillah, maali namni maal akkana Aboo kun tarbiyaadhaan deema. tarbiyaa bismillah. Asii kabaja malee isa. Bari yoo qalma taate dhufu wayi sammummaa isaatu fayyaa. Maaliif ni jaarsuma keeti? Lakki ni Haa fayyaa. biyyaa sanii miti haa qoom bishaan dhugee garagalee. Asii kabajeen siin kabaja malee aloo sila kabajaalee sun jaalatee jiru jira. Ati garuu dhageeffadhu. Isaan naan deemu. Ati jaalattee jibbitees. Haawwayyoo itti wal faamnaan. Arra garuu akka uumaattiin gaafadha jeetiin gurbaan maraatee jira beekuu. Erga maraatee wanni wajjin haasa'u takka hin jiru jechuudha. Nama maraata fakkeenyaaf ilaa irraa ergaa nana dhufe dawwalee yaamee ilaamma dhufe maaliin jaal? Dawwalee jechuudha yaamee asii mana arra dhufee kun mana kiyyaan jira. Mana kiyyaan jira isinii baa. Mana irraa alatti isaa baasu duraan beelatti. Iyyaatti inni kanuma sila. Mana maal qabu? Leeshi inni kanatti akkan maaliif hawwatashi maal teessila annummaa nu fayyaa qaba. Mana kiyyaan jira ilmoo ammaan Sammuu maaliif na baase jaa? ilmooti jeesnii as kaa. Ilmoo garaas jira. Garuu gurbaa waan biraan nu naqu deema odeete. Mee gartee idaa biraa kan inni nu gartuu deema. Waan biraan nu naqu deema. Nuti ilmoo namaa waan warra Mee baay'ee. ilmoo namaa nuti baasifate jaa? Hayi. Nuti ilmoo Silaa namaa. kana biyya kan wayna asoo dhufaan. Hayi. Haaduutuuf ijaartiin isaati. Hayi gurbaa Itti nyaata biraa qabri isin nyaata. dhufeen wal dhaabbataami. Hayi. Ammaan tanaa bara du'an dhufu jeemara. Duuma sanuun dhufu jeemara. Taasii afaanaan dhufaa. Yaa ilaaha illallah. Inni islaamaa mariiroo islaa inni qalbii isaa fayyaa ni qabdi tayyib. Namni qalbii fayyaa qabdu akkanaa miti. Isinii beekeesi warra beekuu gaafata. Waan nama akkanaa. Samaali biine isintu wal beeka biyyatti wal guddistanii asii wal geessanii. Erga lamata deebee maraatee jira. Isii garuu akkatti Kana maraa. ta'ee tana bee dhiini kiyyaa dhiini isaa dhiiga sireetti kennu. Aniga. Ajaa'iba lakki qalbummaan isaatu fayyaan qabdu. Aboo hangana inni toora kanaan dhufee naaf inni. Sanuun qaanfatu bar. Dhiiga sana wal goonaafinne asitti wal balleessine warri biyyaallee naa wal galaafatu. Yaa akkasii mitiiti. Tokko akka isaan majnuunan ta'inatillee. Aboo Majnuuna gurbaa waan takka keessan jiru. gurbaan mana dhufee asitti mana kiyyaan jira isinii narraa bahaa jiru. Gara ammas isin jaartii miti jaa gube. Ogummaa isinii kuyya. Ani ba innummaan fayyaa qabaa hin jaa. Hayi kana duuba deddeebisneetu asitti qofa kuudha mana inni biraa takka hin jiru.
Yookaan nama qabatee dhufu yookaan Nama qabatee dhufa silaa namni jaartii tana amma silaa. yookaan karaa suduudaati. Eega silaa amma hibeeta wanni humna isarraa eenye gaanuti immoo dhufaa tana nagummaan dhufeetuma jaartii tana salaamee eega akkam jirtame dawaa argatte akkam kayyoo wayyaa. Ati immoo maal siin jaasa? Ati immoo maal siin akkana hundaan irraa eege malee ayumaa barte tajaajila fayyaa du'aan hundinatti haasoo jira miti saniin naarrasu jira. ati maal si arafeen heerumeettee dhuftee siin jedhama. Akkanati Maal jechuu kanni? maalitti hin beekan. Akkanumatti haasawaa deema gurbaan maal Lakki qalbiin isaa fayyaan qabdu. Meetii yafaa arafeen heerume jedhee namni dur jirti tama mana hiriyaa fi dhaqee jaarsa namaa heeruma dhagaan. bara haasawaa waliin laaqee akka maraatu jira hoyi. Bari nummaan uko waliin boqoraadhaa goomaa isaanirra dhuftee jaa. Bas tan ichi haatoo tan as kaatu iddaan hin beeku bas majnuun. Duuba akkanaa qabe. Tuba kan goona ree. Isin beektan isin atoo isitti agartee. Ana sitti isa beeka malee maalitti hin beeka biyyatti. Biyyeen waliin Ergaa si galtee kanuma. Ana rumaan arkee isaa kan lolu kan duraan ammoo nama oggaan isaa arkee ala arkee nama nagaa. Kunu arra mana kana keessa deebinaan duraanuu dhiirtii ala nagayaa mana keessa deebinaan mashaqqaa qabdi. Aboo an takka amma garuu isa asitti toora kana galee nama ogguna mana kana hin jirre mana kana raabalu jechuudha. Nama sanii wal faana taaqayyee. Laan ka'achi agara galee mana kana maasa ogguna ol seene jechuudha. Asitti as keessatti naaf inni wal faamne jechuudha. Taasii. Yaanarraa yaada. Ati arafeen heerumeettee dhuftee miti dhiyeessi. Mii nummaan jedhe inni qalbiin isaa qilleensaa fayyaa qabdi. Tunuu angaraana nyaatti ta'u. Ayi bargoo gurbaan akka tokkooti maallee nuumaafis Kan jala deemu kana hin fuune. Kan ati maka isa buusuu deemu nuumaaf naan jette. Isuma inni nukka jenne keenyaati. Ka ammaasiis isii shuggutis na qabee maaree na godhee maallaqa iyyaas fixee isii fi isaa fi nuumaaf ija. Nuumaa fi lammii dhage. Ammaas isumaatu sitti anqashi takkallee qabu sitti fuudhee naan deemi miila majnuunu. Hayi maal jechuu kana jechuun. Maalitti hin beekan qalbiin fayyaan qabdu hin jawaa nagaa miti. Silaa nagee taate namni nagee qabu kanaa miti asirraa. Hayi aboo an kana maanta na dhiiroo kaumaa hojii barmaa gurbaan maraatee jira. Isa ulumaan aseerii udaawa. Intalumata rankaan hojii namni biraa illee dhufee ajjeessaa hin jaawalan. Akkuma kana taate moo dhiiroo nuu asitti harkee gaddarfamoo inni silaa kanuma. Yogguun biraa maftaa harkaan qaba inni maftaa mana kana. Hin beeku kan harkaa qabaatu. Hin qabu. Hin qabu. Halaas yogguun mana kana hin jirre inni nama tokko irraa hin banin jechuudha. Hin badhaanudha. Nama takka irraa hin bantu gurbaan kun mana kana yoo seene. Gurbaan kun xifaa biraatiin deema. Ilmoo tiyya baastanii. Ilmoo tiyya baastanii jee barammoo dubbii. Egaa ammaa siitu obaasee summi. Isa gisee asirraa ohaa waraanaa nuu qabnee bitaa irraa ba'a. Akka qabdi haadhiiru. Siitu obaasee. Ani kam godhuufin obaasa. Ayi. Ati immoo fakkeenya maaliif si qabate waan akkanaa? Maaliif maalitti hin beekan waan kana keessa hin jiru. Qubaan qabu waan ta'e isiin sommeetu. Hayyee isee kana asii hoomattee asii gurra galee hin dhufe isii sana arge lafa tanatti. Hayi antuun bar naan galle anaasiin akkana haasawaa. Akkana jechuun jira bara amma hin dhageenye isaan. Bara akkana jechuun jira gara fitanas taa'u sani. Ilmoon isaa erga walitti hundinaan gamta akka isaan. Maalitti hin beeka isaan. Halaas gaa ilmoo isaa tamtu jira boo isii duutee inni ilmoo isaa kan fedhe. Bar haadhoo hin jiraan ilmoon eessaa dhufti. Bartanaa maraatuu isaa. Inni isiin rakkadhu isiin aduutu ilmoo maleera. Eesaan baafachuu barbaade ilmoo isaa. Maalitti hin beekan. Inni aslaan fayyaa qabu inni qalbummaan isaatu fayyaa qabdu aslaan. Rabbi haa jalchisu takkasaa jalloo rabbitti haa qabu. Garuu immoo isii isaa jecha summii nuyi Rabbi haa fayyisu. Rabbi haa fayyisu. Ani immoo isuma tana irratti mushaakila inni immoo dhufee mushaakila dhaabsana hin feeneewu. Maaliif naan hanga ittiin fayyituu baate silaa dhufuu baatee akkasumatti hafee irra wayyaadhaawu. Isii nama dhukkubu jiru nama akkana jiru kana bira. Dhufee gubbaadhaan loluu ammaan tanaa ijee. Amma hangam takka isummaanuu kanatti atii kanaa kan kabajaa dhabee jechuudha waan hunda sirratti jee bar gurbaa sodaadha jenni si sodaatu qaba bar inni silaatii lolaan feete jetteeni arra inni dhufeetuma ol seeneetuma nagee buusuu qaba malee lolaan ol seenuu qabu bar. Sammuu isaatu akka galtee nama dhiiga mana akimaa dhaqee waliin dhaqee akkas jirti. Akkasitti isumaa hojii qabu jira jechuudha. Ta durii fi maarreedha. Fakkeenyaaf ta duratti biyya ta duratti imma waan isin duratti na goote hin beektu jira. Ta duratti isan gartee ammaa miti yeroo haasawan. Amma haasawuun qabu jechuun inni kana maatti. Amma dhufee wallaansisii akkamirra jirtan akkam goona. Jee mullee eessarri keessan jee nu gaafatee
jaartisaa yoo taate itti yoo fuudha qabu. Malee dura akkana gooten beeytanii fi maal achuma dareesaatii beektuu hamaraatu isaatii hojii gannaqee dhufuu qabu. Sun asii miti jechuudha. Gurbaa miti yaa dhiiroo astaafurulla. Garuu isiinis zama kana kanuma maraatte. Awwaa kana sirrii Ani bara shakkeetiin jira hoyi. Lakki nagaa bara yoo na gomataan ani si kana utare innummaa bara innummaa kofayyaan qabu yaa mucaa mataati. Inni sila biyyeen nagaa qabaa dur gaafa duraanii. Nagaa qaba hayi nagaa qabanii wal fuudhanii ilmoo lama walirraa qabanii mi? Akka uumattuu bareessi kanallee sodaa eeganii kuma si qaanfachuu didee si guddisitti dhufee kan adiituun akkanatti akkanaa miti akkasi jetteetti haasa'u jiru maaluma dillee inni kun arrabni inni dillee kun haasa'u.